Jaartiin tee ta akkana jaalattu gaafa si dheeysituu jira, gaafa isii dheeysituu dhufu. Ilmoon tee gaafa si dheeysituu dhufa, gaafa ati isaan dheeysituu dhufu. Maaliif? Haqa dirqama Rabbi subhaanahu wa ta'aala nurra kaaye waan hin wanisaa dubartiidha jedhe. Kaasiyaat uffattee jirti, uffata immoo caariyaat qullaa jirti jedha Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Uffattee jirti uffata, jannata hin seenan jedhe Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Walaa yajidna riihaha, jannata seenuu miti, shurufkaa jannataa hin dhagayanii jedha Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Ati jannata seenuu hawwitaa, jannataa miti, shurufkaa jannataa hin dhagayan jedha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Eessaa gabbaati intalti akkasii? Ilmoon sana eessaa gabbaati? Haadha manaa kee yoo taate hoo eessa jirta ati? Yeroo jaartiin tee uffata akkasii uffattee gabbaate eessa jirta? Rabbi irraa si gaafata. Dhiirummaa wanni ja'aniin, dhiirummaa wanni ja'aniin, nama kee, nama jaartii tee, ilmaan kee ati malee qaama isaanii namni biraa arguu. Ergamaan Rabbii alayhi afdalu salaati wassalaam dubartiin shittoo godhattee gabbaate. Shittoon isiin godhatte san yoo dhiirti tokko shittuma san dhageesse foollee isii, faqad zanat, zinaa daleede jaa Rasuulli Rabbii sallallahu.